ta'e kana jirti kunoo bareedduu tan fuula kiyya taati tsiddit akkuma jiru kanan jiru tsiddit jedhee jechuudha. This is no filter, this is kuni qaama kooti. Maal gochuu dandeessa? Rabbiin na uume tottolchee bareechee fataa godhe. Kanammoo waan gootu tokko illee qabdu. Waan gootu tokko illee hin qabdu. Lafatti hin gubatin. Ruuziin arabaatu siin xaqqabne si furdis. Funyaan jette eessa funyaan na caala qabdaati. Mee maali keetu na caala har'a? Waan kee na caalu hunda gadi fuudhi ka erga ta'e. Erga akkas ta'e. Iccituma nan beeka iccitii ishii jette kana gadi baasi waan biraan jenne. Iccitii ishiin Dubaayitti raawwachaa turte nan beeka jette. Kanaafuu baadhee dadhabeen jira na eeggadhume amma jettee komentii sodaachisoo naa barreessite. Iccitii isaan immoo gadi fuudhuu qabda. Jira jirtuu fayyaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo akka mooltan nagaa ooltanii fayyaadha galata waaqaa baga jiraatan isin jecha. Egaa kanatti aasuudhaani har'a baay'ee aaree konfiisu ta'een jechuudha. Dhiifama naa godha yoon balleesse. Egaa akkuma argitanii narraa taa'uu diddee jirti jechuudha. Narraa taa'uu diddee jirti. Yeroo baay'ee na arrabsiti. Na jala deemtee akkasumas immoo wantoota garaagaraa keessan naan jetti jechuudha. Garuu numan obsaa waan hin godhu dhabee jira jechuudha. Amma siruma natti baay'ateera. Asiini waan biraatitu natti dhufaara. Siruma dhiisuu hin barbaanne jechuudha. Amma isheenis akkuma argitan jechuudha komentii ishii ol baasuu hin barbaadu. Komentii ishii kana osoo ol hin baasin hundi keessanuu komentii ishii dhaqxanii ilaaltu jechuudha. Komentii kiyya jalatti waan ishiin barreessite. Jireenya koo keessaa ba'aa hin jirtu. Waan hin godhus dhabee jira. Obboleettii kiyya baay'ee si kabaje. Baay'ee tokko. Baay'ee si obsee. Haguma duraan wajjiniin biyya ormaa keessatti jireenya wajjin dabarsineef. Haguma garaa si argesaniif. Haguma maatii kee argesaniif. Haguma obboleewwan kee wajjin nyaadhee dhugesanii wajjin jedhee tanan si safeeffadhe dhugaa dubbachuuf hoo ta'e. Kanaafuu narraa taa'ii adaraa siin jedheen jira. Maaliif jennaan jireenya koo hin jeeqin jireenya kiyya keessaa ba'ii jireenya kee jiraadhu hamma sii danda'amin jireenya kee jiraachuu mokkori malee jireenya koo keessa seentee waan ati jireenya kiyya jeeqtuuf tokko illee hin qabdu sii galee. Ani funyees ta'uu baadhee funyaan qabaadhee qabaachuu baadhee kan nama waa naataa jira naan taane kiyyuma naa ta'e kiyyuma bakka barbaade naqee nagalchee kiyyumatu akka barbaadetti funyaan tiyya xiqqishuu tanatu bakka ati geesse hundaanuu naga'e jechuudha. Sii galee ati har'a funyee minaamin jettee too ana cabsuudhaaf yeroo baay'ee akkasitti haasofta. Funyaan kee shororoo isaan mee naaf ergisi guyyaa tokko ittiin oola. Naaf ergisuu hoo dandeesse jechuudha dhugaa dubbachuuf. Na ergisuu hoo dandeesse guyyaa takkittiidha funyaan kee shororicha sannaa ergisi. Isa sannaa ergisiitoo isa sanii ittiin akkan jiraadhu yookaan immoo akkan guyyaa takka ittiin funyaan kiyya naa qajeele jedheetu ittiin hojjechu akkasitti naaf jijjiiri yoo dandeesse jechuudha. Dhiifama guddaa kana jechuu kooti furdiftoota kiyya baay'ee safeeffadha. Dhiifama isiniin jecha egaa wanni asiin jechuu barbaade akkuma argitan komentii ishii jalatti ishiinis garuu keessanis waan ishiin jechaanii jirtu sin gargaaraa hin deemtaa. Anis yeroo dhiyoo keessatti gara Dubaayii dhufaan jira jettiin jechuudha. Eenyu hoo jettan kaa maqaa ishii dha'uu nan barbaachisu kun suuraa ishii akkuma argitanii hiriyaa tiyya jedhee waan baay'ee wajjin dabarsee gadda gammachuu waan baay'ee waliin dabarsine garuu ishiin immoo ammas narraa taa'aa hin jirtu jechuudha. Dhiisee kan gaafa duraa san hundumaa dhiisee ishiin kara piraankitti jijjiirranumaan dhiise malee garaan illee nan dhiisne jechuudha. Ammas immoo sin gargaaraa deemii anis Dubaayii yeroo dhiyoo keessatti paaspoortis fudhadhee of harkaan ga'een jira waan ta'eef deemi waan akkasii sanaasufti jechuudha gara keessatti ani kana hunda dubbachuun
waan narra darbeef jechuudha. Akkuma isiniin jedhe ji'oota lamaaf gorsaan ture jechuudha. Abbaa miliyoonillee ji'oota lamaaf biyya ormaa siif hin ta'u deemini asitti nuti jireenya keenya sirreeffanna malee biyya ormaa deemtee wanni si sirratu hin jiru. Biyya kee keessatti gaafa hojjettee dadhabdee biyya ormaatis dhaqxee dadhabdee fidda. Kanaafuu waanuma biyya kee keessatti hojjettu biyya namaa keessattis hojjetta waan ta'eef inteenya taa'in jedheeni garuu ni nadidee gara ishiin jetteen deemaa jira. Jireenya koo keessa akka baatu si gaafadhaa sumarraan obboleettii walee dhugaa dubbachuuf hoo ta'e yeroo darbe akkuma argitanii qaldii keessa jechuudha. Obboleessi abbaa miliyoonii waa'ee walee maqaa dha'ee jira koottaa nyaannu akkas. Inni samma tokko mistira isaan lamaanii dhagee ture natti fakkaata. Garuu naan hin geenye jechuudha. Qaldi isaa akkuma argitan san qallada. Anis qalduma jedheetuman callise akkasumatti jechuudha. Qalduma se'ee tanan waan mashiinni yeroo hunda bilbiltuuf kanaaf walee leellisa se'e. Garuu mooshiin kan bilbiltuuf waan biraatiif jechuudha. Akka isa gargaartee biyya ormaatis deemu hedduunis irra gaheen jira jechuudha. Giftii kiyya maallaqa kee ittiin abbaa miliyoon gargaartee biyya ormaa oofuuf yaaddu kana ana na jeequudhaaf yaaddu kana jireenya kee osoo itti fooyyeffatte waa hedduutti hin godhatte waa baay'ee jira jechuudha. Garuu immoo iccitii kee tan gadi baasa. Yeroo baay'ee dubbatta iccitii kee baadhee dadhabeen jira amma gadan baasa jettee jirta jechuudha. Mee iccitiin kiyya maalidha kanan ani ati beektu kan immoo abbaa miliyoon hin beekne kan dhokatee jiru mee maalidha kana sirraa hin barbaada jechuudha. Maal akka ta'e garuu naaf hin galle iccitiin kunis ani si arrabsuus hin danda'u akka itti si arrabsu hin qabu. Nama arrabsuunis immoo dhoorkaadha. Amma siidaan amma namaa danda'ame nama sanii heetti himanii waan quubsaa ta'e tokko deebisanii fi tariitti namni sun akka namarraa zimmi jedhu gochuudha. Ani garuu sanillee dadhabee jira. Waanis godhu dhabee jira. Akkuma godhu dhabee jira. Maatii kee baay'een jaalladha. Baay'uman jaalladha dhugaa dubbachuu fi akka isaaniitii miti ati. Garuu immoo isaan hoo tasa yoo walitti bu'e hoo jedheeti ati. Oolmaa kaleessa waliif oollee wal biraa qabnutu jira. Isa santuyyuu garana nyaate malee ani waa baay'ee siin jechuu dadhabeetii miti yookaan immoo waa baay'ee gochuu dadhabeetii miti. Akka obboleettii tiyyaa itti silaalee akka obboleettii tiyya tiruu tokko baanetti silaalee tanani malee waan biraatii miti jechuudha dhugaa. Kanaafuu hamma sii danda'ameen jireenya mataa keetii jiraadhu siin jedhee si dadhabe sitti himee keessaniis diddeerta jechuudha. Sammuna kana immoo iccitii kiyya maal akka ta'e illee hin beeku. Iccitii ishiinatu beekaa. Ishiin waan biraati kan ishiin Dubaayitti raawwatte malee piraankii miti waan hin taane jette karaa keessatiin kan haasoftu kana osoo dhaabdeessiin jedha giiftii koo. Na dhiisime nan jiraadha na dhiisi nan jiraadha yoon jiraadhe maal anaa biyya galee jiraatu kanatu si aarse moo maalumatu si gubee mee ergan galee jechuudha. Akkana xamaddee na qabde anaa biyya galee biyya keessa nagaan jiraachaa jiru kanatu yaaddu sitti ta'e si dhukkubse moo maaliif jiru ishii hojjetatti maaliif dalagatti moo maaliif jiraattidha. Yeroo baay'ee waa baay'ee naan jetta keessanis dhufte osoo ani waanuma tokko waa'ee badaa yaadee hin qabaatiin ati waan ani yaane waa sammuu kiyyatti dhufne yeroo hedduu naan jetta naan callisa. Maaliif barraa darbu jedheen eeggachaa jira garuu narra dha'ee akka malee natti ulfaachaa jira. Kanaafuu narraa taa'ii siin jedhe si garadhee si dadhabe ammaan booda walitti bobbaana jechuudha. Walitti gabbaana bakka karaa keessatiin na aarsuu waan akkasii kana dhiiste karaa namni arguun yoo haasofte baay'ee gaariidhaan jedhaan. Karaa keessatiin karaa dhoksaatiin waa hedduu naan jechuun karaa namni si beekun karaa namni nu beekun waan garaa keetii waa'ee iccitii koo dhossite hunduma isaatu gadi guuruu hin dandeesse jechuudha.
olitti gadi baanee bakka waa fidde fidi. Maal narraa goota? Maal narraa fuudhuu hedda? Yoo inaafte galii siin jedhe ati waa si dhoowwaa jira? Waa achitti si dhoowwaa jira? Si dhoowwaan jiru. Hoo galtellee mirga kee, yoo teechellee mirga kee. Kana kaati kana ruuziin arabaatu misgaana ruuzii biyya arabaatu kan hin himne jechuudhaati. Kan osuma nyaattuu qattu. Anaasitti tole funyeetti tole funyeen furdatte kan jettu jechuudha. Gizee hunda funyaan kiyya hoo ta'e akkana jirti kunoo bareedduu tan fuula kiyya taate cidditti akkuma hin jiru kan hin jiru cidditti jedhee jechuudha. This is no filteri. This is kuni qaama kooti. Maal gochuu dandeessa? Rabbiin na uume tottolchee bareechee fataa godhe. Kanammoo waan gootu tokko illee hin qabdu. Waan gootu tokko illee hin qabdu. Lafatti hin gubatin. Ruuziin arabaatu siin xaqqabne si furdisne. Funyaan jette eessa funyaan na caala qabdaati. Mee maalii keetu na caala har'a? Waan kee na caalu hunda gadi fuudhi kaa erga ta'e. Erga akkas ta'e. Iccituma nan beeka iccitii ishii jette kana gadi baasi waan biraan jenne. Iccitii ishiin Dubaayitti raawwachaa turte nan beekaa jette. Kanaafuu baadhee dadhabeen jira na eeggadhumee amma jettee komentii sodaachisoo naa barreessite. Iccitii isaan immoo gadi fuudhuu qabda. Dirqamaa gadi fuutee iccitiin kun maal akka ta'e hoo gadi baastee waan ati haasoftu kun dhugaa ta'e dhugaa. Wanti ati haasoftu kun soba taanan garuu sobni sumaa fi mataa keetii fi jechuudha. Kana fakkaata.